والرجز فهجر ولا تمنن تستكثر غافا كان أكا إني أمتا تجيسي أمتا كجيلجو أكا إني أمتا خراجا لنا إسان الرجل سن الرا ديبسوف ربي نسئرك غافا كم غافا سورة مدسر إرتبوسو سن حالا كناني إرقام ربي عليه الصلاة والسلام واحين الرتبو جلقبي إتشرا جلقبي أمو إرقا سورة مدسر الرتبوتي أمتا يامو جلقبي ربين waan inni godhu waan inni ummataan ajaju gaafii ummanni gaafate rabbiin quraana buusee deebisaa kannaafi quraanni waggaa 23 keessatti bu'ee dhumate. Quraanni meeq juuzaan 30 suuraan 114 sigaleemma amma quraanni kunniin nabi Muhammad irratti bu'e moo erga nabi Muhammad du'ee booda bu'e? Amma kun fakkeenyaaf amma yeroo duratti erga nabi Muhammad du'ee booda wannummaan quraana jaamaatis hin buune wannummaan hadiisa rasuulaa jaamaatis hin dubbatamne. Wanni kun haadha manaa isaa Khadiijaani galee inni akkas jedheeni jennaanin ati manaa akkas jettee jajjabeessaa turte. Fakkeenyaaf ati nama wanta takka hin qabneeyyuu nama hooqa waan qabdurra namaa kennitu jedhaa jajjabeessaa turte. Garuu ragaan isii irra dhaabbattee waa inni shakkeessaa irra dhaabbattee deebisteef maal inni? Khadiijaan amma laalka ragaa wayii irra dhaabbattee xiksii wayii yookaan quraana wayii irra dhaabbattee wanti isiin jajjabeessite maal inni? Kunoo isii irratti hin buune quraanni kun dhufee nabi Muhammadiin bira karaa ergama Jibriilitti dhufe. Quraanni sun ammoo itti dhufuuyyuu nabi Muhammad shakkee jira. Dhageeffaddoon gaafii gahe. Khadiijaan maalirra dhaabbattee jajjabeessite kan jettee fi ilmi namaa uumamumatti namni gaariin namni nama biratti gaarii rabbi biratti akka gaarii ta'e namni hin amanne hin jiru. Amma Oromoo waaqeffataa yoo gaafatte namni gaariin rabbi biratti gaariidha. Waaqayyo biratti gaariidha. Araboonni Qureeshii osoo islaamummaan hin dhufin osoo nabi Muhammad jechuudha islaamummaadhaan isaanitti hin dhufin akka araboota Qureeshii kan akka waaqeffataa kana waaqni tokkichi akka jiru ni beeka. Waaqni tokkichi san haqa akka jaalatu ni beekan. Waaqni tokkichi san nama haqa hojjetu nama gara laafeessa akka jaalatu ni beekan. Namni hamaa waaqa birattis hamaa akka ta'e ni beekan. Sigalee ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaam joollummaa isaarraa jalqabee nama gaariidha. Joollummaa isaarraa jalqabee nama gaarii ture. Osoo inni quraanni irratti bu'ee ergamaa tahee warra Qureeshii gara rabbii tokkicha waaqeessuutti yaamuu hin jalqabin dura baankiin warra Qureeshii nigdi baankiin warra Qureeshii nabi Muhammadi kan isaan maallaqa bira kaatan. Kayoo dubbii takka keessa wal dhaban fidanii murtee kan nisiifatan. Ka dhugaa malee soba hin dubbatu janii amanan nabi Muhammadi. Waan si ajaa'ibu warra Qureeshii san keessatti warra gaafa inni ergamaa ta'ee isatti kafaree isaan lolee isa biyyarraa baase san hundinuu isaanuma saniitu osoo inni hin ergamin dura maqaa isaa Amiin maqaa jedhu kana rabbiin isaanii hin moggaafne. Inni ifiin hin moggaafne. Warruma Qureeshii warra gaafa inni ergamu isatti kafaree akkamitti waaqa nuti waaqeessinu dhiisaa waaqa tokko waaqeessaa nuun jaajanii isatti kafare saniitu osoo inni hin ergamin dura Amiin janii yaamuu turan. Amiin jechuun amanamaa janii. Amanamaa ilma namaa jaamee Qureeshuma keessattuu osoo rabbiin quraana irratti hin buusin akkasi beekama. Maaliif akkasi ni beektaa? Rabbiin nabiyyoota isaa hunda nabiyyootuma isaa hundaa'u ka ergate rabbiin ergamtoota isaa ka ergate nama ergamaa godhachuu barbaadu san joollummaa isaarraa qajeelummaan guddisa rabbiin. Joollummaa isaarraa karaa qajeelummaatiin guddisa. Hanga inni yaamicha nama yaamuudhaaf ga'utti jallina takka malee rabbiin joollummaa isaarraa nabiyyi san guddifata. Siigalee maaliif akkasii Allahin risaalaan isaa eeysa akka taayitu eenyu bira akka teessu eenyutti akka buutu rabbiin ni beeka.
risaala ergaa isaa tana eenyutti akka kan rabbiin ni beeka. Kanaaf nama ergaa isaa itti kanneen namatti erguu deemu kana ijoollummaa isaarraa beekumsaan guddisa. Ijoollummaa isaarraa qajeelummaan guddisa. Kanaaf rabbiin Nabi Muhammadis warra Qureeshii badaa, warra Qureeshii hamaa, warra Qureeshii warra dubartii jirtuu awwaadu, warra farshoo dhugee akka barbaade ta'u san keessatti osoo guyyaa takka waan warri Qureeshii san waaqessin osoo guyyaa takka aadaa warri Qureeshii qabu ta'e isaan aadeeffatan san wajjin hin aadeessin hanga umriin isaa 40 geessutti hanga fuudhee ilmaan horee umriin isaa 40 geessutti hanga quraanni irratti buutti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkasitti ture. Nama akkam jedhamanu ture? Nama amantii Nabiyyallaa Ibraahim irratti uumaa dachii fi samii tana dandeettii isaatiif uumeef jee sagadaa ture. Nabi Muhammad jechuudha. San booda Rabbiin quraana irratti buusee, suuraa Iqraa irratti buusee akka reefu siin jee nabiyyii godhee, suuraa Mudassir irratti buusee, yaa mammarataa kiyya isa huccuu mammarattu, kay dinniini, qalbii kee qulqulleessi. Waan warri Qureeshii gabbaran tanarraa is fagaadhu, uummatallee irraa fageessi. Siigalee jee Rabbiin isa erge. Eegas booda ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa dura ergamaa ta'uu isaa Rabbiin kay ummata dinniini kay ummata kana waan keessa jiran kanarraa deebisi jee Rabbiin ummatatti isa ergusan ergamaan Rabbii gabbahee yaa sabahaa jee warra Qureeshii hunda waliin yaame. Warri Qureeshii hundinuu fiigaa dhaqan. Anaa kana nama akkamitti na beeytanii jee gaafate. Nama dhugaa dubbatu, nama haqaa, nama gara laafee isa janii gattarreessaniif. Ani takkaa isin sobeen hin beekaa jennaan guyyaa takka soba dubbatteen beeytu jeniin. Faradoo guddaa takkaatu gaara kana duubaa isin nyaachuuf isinitti dhufu jiraa yoon isiniin jeenani dhugoomsitanii jennaan eeyyee si dhugoomsina. Ati nama guyyaa takka nu sobeen beeyin nama soba dubbatee hin beeyne jeniin. Ani ergamaa Rabbiitii. Gara ilmaan namaattiin ergamee Rabbii tokkichaa waaqessutti karaa Rabbii tokkichaatti si waamuudhaaf ergamee jennaan warri Qureeshii warrummaan duraan guyyaa takka nu sobdeen beeytu guyyaa takka soba dubbatteen beeytu ati nama akkanaati ati amiini amanamaadha jeen suni gaafa inni an ergame ijeetti himu didan. Maal ergamaadhaa mijanii didan maaliif didan jennaan gariin isaanii sooreysa Nabi Muhammad irra sooreysa qabeenya qabanii mootiidha biyya san keessatti gariin bulchaadha. Kanaaf Rabbiin nu sooreysa akkanaa kana dhiiseetii isa ergata. Kunis Rabbiin ana bulchaa biyya kanaa ka isaan hogganu jiru kana dhiiseetii isa miskiin akkanaa kana ergata Rabbiin janii akka warri Yahudaadha gantoonni Yesuus hin gane suni sababii boona isaaniitiif sababii if guddisuu isaaniitiif sababii nuti warra akkanaati jechuu isaaniitiif Yesuus hin fudhachuu didansan akkasitti if boonanii irraa deebi'an. Siigalee warri ammoo qalbii isaanii keessa Rabbiin sabaata kanneef ni amanan. Siigalee kuni waanuma jiru nabiyyoota Rabbi biraa ergame. Gaafa isaan ergamanii ergaa isaanii san ummata geessan ummannummaan duraan isaan keessatti kabajaan beekaman isaan arrabsuun, isaan xiqqeessuun, isaan gaqqabuun kanaan beekaman. Amma fakkeenyaaf warri Yahudaadhaa dubreen Maariyaam akka qulqulluu taate akka mana sagadaa keessaa guyyaa takka gadi hin baane ni beekan. Sirri bareechanii beekan. Akka nama sagaggaalummaan hojjannellee taate sirri beekan. Haadha isiillee abbaa isiillee sirri beekan. Siigalee warri Yahudaa garuu gaafa Rabbiin abbaa malee ilma isii irraa uume ilma isii kana ergamaa godhee isaanitti ergu fudhachuu didan. Maaliif fudhachuu didan jennaan if boonsanii if guddisanii if dhaadheessanii sanyii teenyaa keessaa maaliif hin dhufin? Maaliif nama gurguddaa nama aangoo qabu nama qabeenya qabu nama akkasiisan maaliif hin ta'inii nama akkanaa kana ta'a jechuudhaan boonarraa didan.
Sigalee kun waanuma jiru akkasi. Egaa bareeda. Talhaa. Gabaa miti ba? Kanaaf ammoo quraan achi bu'aa ishii erga akkas ta'e haati manaa akkasi jajjabeetee saba isii jajjabeesteef illee kaanatti himtee jirta. Jeennata galuu maaliif shakkama? Amantiin musliimaa yookaan hordoftoonni amantii musliimaa kun musliimni karaa qulqulluu karaa rabbi filate karaa rabbi jaalatee jedhamee amanama erga ta'e jeennata galuu garuu maaliif shakkani? Sababni shakkaniif maali? Namni musliimaa ka jannata galuu shakku hin jiru. Waan tokko shakkaa ittiin deeman. Waan tokko shakkaa ittiin deeman waan ta'eef. Siif hima dhageeffadhu. Nafichisiska. Ishi. Kanaaf ammoo wanti tokko wanti shakkan tokko shakki maamitire shakkaa wanti deeman wanta sirrii hin taane yookaan wanta karatti nama hambisu wanti shakkan wayii. Maaliif shakkameree eega karaa qulqulluu karaa sirrii karaa ittiin rabbi nama jaalatu karaa musliimummaa erga ta'e jeennata galuu kana kunoo maaliif shakkani bakkaas. Hirrina fudhatee baduu fi akkamisin godha. Hanga lallabannu ni lallabanna. Achi booda hoo. Bakka rafee mana banu. Jechuun fakkeenyaaf otoo booda yoo namni intanaa jennaan ati yoo ba'uu barbaadde ani hin jiru waan ta'eef akkam ta'a jechuun sodaadhi mana waan biraa miti. Sirra dawwalallee bilbilli saayilantii jiraami. Saayilantii irra ijoolleetu rafu waan ta'eef bilbila saayilantii irra kaa'ee rafa. Ayyee bakka rafe bakka hin bana. Ishi boona follow si godha follow deebisi boonsa. Bani intinaa sitti ergaa Talhaa koosti sitti ergaa.